Xurree milkii tokkummaan seentan, cilmii baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifuun mul'attanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa gartanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii. Xurree milkii tokkummaan seentan, cilmii baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifuun mul'attanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii. Maqaa rabbii xiyyaati furtoon, bismillaahi bantuun awwala, rahmaan rahiim yaa gaarii kankoo, si faarfachuu maaltu naaf caala? Naaf gargaarii ergaatoo arraas abdii teetiin deemsa eegala, hawwii keeysoo kootiitiin bahee arra ahlul qur'aaniin oola, gammachuu obboleeyyan kiyyaa hirmaachuudhaaf dhufee dabaala, urjii jabduu takkaan milkaawee hundaan namuu dhufnee dabaala, fayyaadayii jechuun yaana namuu jennee ni maashaa Allah, fayyaadayii jechuun yaana namuu jennee ni maashaa Allah. Xurree milkii tokkummaan seentan, cilmii baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifuun mul'attanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii. Barsiisaa keenya obsaa gorsaa, baga gammachuu tana garte, halkan guyyaa takkaan boqonnee yeroo tantee hundaa arjoomte, rakkoo bal'oo hundaa dandayuun kunoo nuufuu barraa qabaafte, barattuu teenya asiin geeyse jalqabarraa nuuf bilcheessite, yaa ustaazii Jaafar Abdallah, baga guyyaa kanaan dhaqqabde, fayyaadayii si haa milkeessu, arra nullee nu gammachiifte, fayyaadayii si haa milkeessu, arra nullee nu gammachiifte. Xurree milkii tokkummaan seentan, cilmii baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifuun mul'attanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii, naaf galatoomii yaa markazii diiniin sammuu toonaa qartanii. Obsitee yaa murattuu namaa, uktii Samiiraa Khaliifaadha, rakkoo bal'oodhaan as lazzamtee ofaadhaasii turee darsiidha, mana namaa harkaan hojjechaa yaaddoo biyyeetee gubachaadha, jiruu dhuunfaatiifis yaaddawaa, dharra gayuun kee waan guddaadha, siif gammannee yaa uktii tantoo, hirmaanne nuus gamtaa dhuunfaadhaan, Samiiraa teenya nuuf jabaadhu, ammas fuuldurri kee ganaadha, Samiiraa teenya nuuf jabaadhu, ammas fuuldurri kee ganaadha. Xurree milkii tokkummaan seentan, cilmii baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, Akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifu mul'attanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Hayyaada yaa miseensi teessoo warri wajjiin as barattanii, urjiiwwan halkanii fi guyyaa darsii wajjiin oofaa turtanii, jecha gaarii isii dubbachaa teessoo tanaatti tolchitanii, akka samiiraan waa hubattuuf gumaacha gaariidha gootanii. Osoo isiin kun hin jiraanne teessoo tanaan turtuu isiin. Fayyaada yaa naa galatooma jetteen naddaamte samiiraanii. Fayyaada yaa naa galatooma jetteen naddaamte samiiraanii. Xurree milkii tokkummaan seentan, ilmi baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifu mul'attanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Amiirraniif koreen markazaa rabbiin sinirraa haa jaalatu. Hamaa gaarii nuuf hooggantanii warri caayaa tanaan dhaabbatu, akka darsee narra dhaqqabduuf hedduudha laaffaatiin dhugattu, akka samiira narra geessuuf ga'een isin baatan ulfaattu. Waa hundaa'uu lafa keeysanii gaafa rakkoon takka uumamtu, arra firiin gaariin mul'atte olmaa qabdaan isin martu. Arra firiin gaariin mul'atte olmaa qabdaan isin martu. Xurree milkii tokkummaan seentan, ilmi baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifu mul'attanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Hadiyya gaariidhaan hin dhufee ummu fawzaan jettee naaf geessa. Uktii toosaa miiraa khaliifaaf kan jirtan aalul qur'aan keeysa, isinin jaaladha foon kiyya, jabaadhaatee wal nuuf jabeeysa jechuun ummu fawzaan nu dhaamte ergaa samiiraadhaa fakkeeysa. Naaf ulfaadhu jetti samiiraan hedduun allaaffaatee barsiisa. Rakkoof bal'oodhaan natti himtee yeroo tantee arjoomtee obsaan gumaata gaariin dagatamne mee akkam jeetumaan ibsa. Baabaa Ustaaz Jaafar Abdallah, oolmaa kan kee eenyuutu dhoysa? Arra gayuun kan koosumaanii akka kootiin karattiin dhiisa. Baga guyyaa kana naa garte jechuun addaamte kunoo dhaamsa ani sirraa fuudheetiin fide gurra Ustaaz Jaafariin buusa. Ani sirraa fuudheetiin fide gurra Ustaaz Jaafariin buusa. Xurree milkii tokkummaan seentan, ilmi baruuf murteeyfattanii, markaza diinii sammuu faayuu ahlul qur'aan nuuf filattanii, akka biiftuu bariisaa baatee halaalaa'iifu mul'attanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii. Naaf galatoomi yaa markazii, diiniin sammuu toonaa qartanii.